Akkam jirtan daawwattoota keenya. Kun qophiiftoomaa torbaanitti qindaa'een yeroo kana dhiyaatudha. Qophiiftoomaa addaatiin Komishinara Investimentii Oromiyaa Obbo Haayiluu Jaldeen istiidiyoo keenyatti afeerreerra. Hanga xumuraattiin nu waliin turaan afeerra kenna. Obbo Haayiluu Jaldeen Komishinara Investimentii Oromiyaa duraan dursanii gaafileen qophiiftoomaatiif isiniideessuudhaaf qophoofneef deebii nu kennuudhaaf eeyyamoo ta'uu keessaniin maqaan hordoftoota qophii kanaatiin hedduu isin galateeffanna. Haalli waliigalaa keessumattuu yeroo dhiyoodhaan asitti haalli waliigala hojiiwwan investimentii Oromiyaa gabaabbinaan wayitii ammaa kanamee maalirratti argama? Iftoomni naannoo san jiru maalidha? Akka waliigalaatti naannoo keenya keessatti investimentiin babal'inni investimentii yeroodhaa yerootti dabalaa dhufee jira. Faayidaa fi sochii investimentiin irra jiru bal'inaan kaasuuf barbaachisummaa investimentii waan lamaan tokko jedhee darbuun narra jiraata. Akka waliigalaatti investimentiin biyya tokko yoo dhufu kaayyoo gurguddaa sadi giddu galeessa godhateeti. Kaayyoon inni duraa lammiilee carraa hojii hin qabneef carraa hojii uumuudha. Kaayyoon inni lammaffaa sharafa biyya alaa argamsiisuudha. Biyyi keenya akkuma beektan biyya boba'aa hin qabnu, qabeenya uumamaa addaa hin qabnu. Hojii oomishaalee biyya keenyaa gara biyya alaatti erguudhaan sharafa biyya alaa argamsiisuun hojiiwwan misoomaa hawaasni barbaadu hojjechuudha. Kaayyoon inni sadaffaa investimentiin nu barbaachisuuf ce'umsa teekinooloojiiti. Biyyoonni guddatan muuxannoon biyyoota guddatanii soo laalu deemsi isaanii kanumarra ka'eeti waan ta'eef ce'umsa teekinooloojii milkeessuudha. Isa kana giddu galeessa godhannee yoo laallu sochiin investimentii naannoo keenyaa yeroodhaa yerootti dabalaa dhufee jira. Lakkoofsi isaas dabalaa jira. Akka waliigalaatti yoo laallu garuu kaayyoo ammasii kaase sadeen giddu galeessa godhannee yoo laallu milkeessuu waliin hanqina akka qabu deemsa waggoota lamaan darban rifoormi gaggeessamaa tureen qoratamee adda ba'eera. Inni guddaan akkaataa waliigaltee seenan project investimentiin hundi hojiitti galuu dhabuun hanqina gama babal'isuutiin akka jiru laallee jirra. Hundi isaanii karaa guutuu ta'een akkaataa waliigaltee seenaniin humna guutuudhaan hojiitti galuu dhabuun hanqina qoratamee adda ba'eedha. Haaluma kanaan hojiitti galuu dhabuu isaaniitiin carraan hojii uumuu danda'an hangasuma xiqqaata jechuudha. Kanaaf ijoolleen dargaggoonni barattoonni barnoota xumuranii hojii barbaadan babal'achuu dhabuu investimentiin karaa ammasiin jedheen hojiitti galuu dhabuu isaaniitiin carraa hojii uumuu hin dandeenye haala barbaadameen. Sharafaanis olaallu kanumaan laaluu dandeenya. Ce'umsa teekinooloojiitti kanumaan laaluu dandeenya. Kanarraa kaanee akka waliigalaatti olaallu dhimma kana furuun murteessaa ta'uu mootummaan ilaale rakkoo as keessa jiru ilaale isa kana sirreessuu irratti hojjechaa jirra. Isa kana sirreessuuf qabxiilee gurguddoo lama giddu galeessa godhannee hojjannaa jechuudha. Inni tokko bu'a qabeessummaa investimentii naannoo Oromiyaa dabaluudha. Hojiin amma hojjetaa jiru. Kaayyoo duratti sii kaase sadeen milkeessuuf bu'a qabeessummaa investimentii naannoo Oromiyaa dabaluu irratti xiyyeeffannee hojjanna. Bu'a qabeessummaa dabaluuf warra jiran oomishaaf oomishtummaan isaanii akka ol ka'u taasisuudha. Isaaf hojiin hojjannu inni ijoo fi murteessan rakkoo isaan qaban itti siqnee mariisisuudhaan akka rakkoon isaanii hiikkatu milkeessuudha jechuudha. Kanaaf hojii kanarratti hojjennaa jirra. Kana milkeessuuf bu'a qabeessummaa amma jedhe sadarkaa barbaadamu akka ga'u kan taasisu qooda fudhattoota hedduu jira. Investimentiin biyya tokko milkaa'uu hin danda'u, abbaa qabeenyaa qofaan milkaa'uu hin danda'u, mootummaa qofaan milkaa'uu hin danda'u. Qooda fudhattoonni hawaasni hundi qooda keessatti fudhachuu qaba jechuudha. Kanaaf akka mootummaatti rakkoo adda baasne qaama dhimmi ilaalu waliin rakkoo sun akka furamu taasisuudhaan humni ibsaa fakkeenya yoo fudhanne piroojeektii hedduun maashina galchanii hojiitti galuu dhabu kan dhaban hedduu jiru. Rakkoo isaanii yoo qorannu rakkoon harki walakkaan yookiin harki caalu yoo laallu humna ibsaa barbaadan jiru. Humna ibsaatis humni ibsaa karaa guutuu ta'een dhabamee osoo hin taane akkaataan itti rakkoo kan adda baafne isaan deeggarre gaaffii waan qabuuf isa kanarratti warra humna ibsaa waliin hojjechaa jirra.
waggoottiiwwan lamaan darban keessatti yommuu xiinxalamu sirnaan hubannoo fi faayidaa investimentii dhugoomsuu irratti koomishiniin investimentii Oromiyaa maal hojjetee jira? Kanarratti iftoominni jiru maalidha? Akkaataan uummanni itti hubate gaaffii qaba. Akkaataan investarris uummata itti ilaalu gaaffii qaba. Amma jette waanuma qabatamaan lafa jirudha. Sababiin isaa jaalatamuun dhiisuuf hojii tokko waan inni hojjetuuni. Bu'aa inni hawaasa saniif buusuuni. Kanaaf investimentii yookiin investarri tokko iddoo tokko dhaqee akkaataa karoorfateen akkaataa uummatatti himeen yoo hojjechuu baate na hin fayyadne jedhee uummanni mormuun isaa jibbuun isaa homaa dogoggoras miti sirriidha jechuudha. Kanaaf inni kun waan jiruudha. Hanqina tureedha. Hanqina kana maaltu fidee an ammasii kaaseedha. Akka waliigalaatti jibbamuu investimentii akka waliigalaatti naannoo keenyaa kana hiikuuf inni dura investimentii bu'a qabeessa taasisuudha. Investimentii waan hin hiika jedhamee yaadame akka hiiku taasisuudha. Karaa biraatiin uummataa walitti araarsuudha. Akkamiin hawaasa achi dhaqe saniif investimentiin haa dhufu jedhee hawaasni akka simatu hubannaa uumuudha. Rakkoon hubannaa faayidaa investimentiin guddina biyyaatiif qabu irratti uummanni qabu laafadha. Isa kana dabaluudha. Investaroonnis kophaa isaanii guddachuu akka hin dandeenye hawaasa qabatan malee jijjiirama fiduu akka hin dandeenye isaa waliin marii gaggeessuudha. Isa kanarra jirra. Magaalota irra deemnee marii gaggeessaa jirra. Godinaalee irra deemuudhaan marii gaggeessaa jirra. Caasan sadarkaan jirus marii gaggeessaa jira. Inni guddaan maalin waliin guddachuu qofatu fala akka ta'e ummata qabatanii guddachuu qofatu fala akka ta'e amanuudhaan mootummaan kallattii kaa'ee irratti hojjechaa jirra. Karaa biraatiin abbaan qabeenyaa biyya alaatii isaa dhufu biyya keessas jiraatu inni guddaan hawaasni naannoo jiru investimentiitti galuu qaba. Kophaa isaatti namni biraa dhufee naannoo sanitti invest akka godhu qofa osoo hin taane inni mataa isaa investimentiitti galuu qaba. Kanaaf isa kana erga qoranneen booda akka mootummaa naannoo Oromiyaatti seera dhimma kana hundeerraa hiikutu jijjiirame. Seera investimentii haaraa akkamitti uummanni keenya bal'inaan investimentii keessa akka galu taasisu akkamitti qonnaan bulaan yookiin namni lafa isaarraa ka'u sheerii yoo fedhe sheerii bitate yoo fedhe walitti hidhamiinsa diinagdawaa biraa uumuudhaan investimentii keessa ofii isaatiin akka galu taasisu irratti bal'inaan hojjetamaa jira. Seerri kanaaf ta'us bahee hojii galamee hojjechaa jirra. Kana qofaa miti abbootiin qabeenyaa hubannoo kana akka argatan isaa waliin mari'achaa jirra. Kanaaf tokkoffaa hudhaa isaanii yoo hiikne akka isaan humna guutuun hojjetan yoo taasifne lammaffaa rakkoo hubannoo hawaasni qabu bal'inaan yoo hiikne karaa biraatiin uummanni keenya akka investimentii keessa ofii isaatiif galu karaa kamiin qonnaan bultoota fi horsiisee bulaa hedduu badhaasaa turreera waggoota darban hedduu qabeenya qabu haala mijeessinee investimentiitti galchuu qabnaa jechuudha. Seera kana fidneerra ummata keenya ijaarre seera isaan kana deeggarutu dura ifaan hin baane waan tureef amma seera bulchiinsa investimentii naannoo Oromiyaa bara kana irra deebi'ee kaabineen mootummaa naannoo Oromiyaa baaseen akkamitti qonnaan bultoota yookiin horsiisaa bulaa adda dure waggoota darban badhaafamaa turan qabeenya horatan gara investimentiitti ce'anii guddina biyya kanaa keessatti gahee isaanii ba'an taphachuu qabu deeggaruu qabna jennee seektarri dhimmi ilaalu kanaaf karoorfanne hojii bal'aa keessa jirra. Kanaaf karaa biraatiin ummata keenya hin galchina. Karaa itti aanuun hawaasni investimentii gara biraatii dhufus abbootiin qabeenyaa biyya alaa dhufas duudhaa fi aadaa naannoo sanii beekanii ummata waliin ijaaramanii akka hojjetan marii babal'aa gaggeessaa jirra. Isaan lamaan kana yoo walitti finne hawaasni ofii isaatii qabeenya kun kiyya jedhee xeegaa. Hawaasni keenya akka irraa fayyadamu gochuu dandeenya. Akka waliigalaatti biyyi teenya imala guddina amma eegalle akka saffisu gochuu dandeenya yoo kana goone. Kanarratti hojjetaa jirra jechuuf. Investimentii kana sirnaan hoogganuudhaaf qixa qabsiisuudhaaf faayidaa fi fayyadamummaa uummataa dhugoomsuu irratti keessumattuu dhaloota haaraa kana fayyadamuu taasisuu irratti gama xiyyeeffachuu fi fuulleffachuutiin koomishiniin keessan maal hojjeteera? Gaafii baay'ee gaarii fi barbaachisaadhas jedhee namana.
akkuma sii kaase hoggoottan 26 torbas darban investimentiin naannoo keenya keessatti akka babal'atu gochaa dhufneerra. Lakkoofsan olaalle akka biyyaattis olaanaadhaan jiru nu bira. Naannuma keenya eeyyama qofa fudhatanii olaalle gara 10,000 oliiti investimentiin hojii hojjechuuf naannoo keenya dhufe. Lakkoofsi isaa hamma ta'e ol dabaluu danda'a. Naannoo 10,000 oltu jira jechuudha Oromiyaa keessa. Isaan kana babal'isuun hojii akka injifannoo tokkotti ilaalluudha. Haa ta'uti isaan kana hoggannee qixa barbaadamuun akka bu'aa barbaadamu fidu taasisuu irratti kan amma kaaftee walitti qabne ilaalla jechuudha. Investimentii hogganuu jechuun maal jechuudha? Investimentii hogganuu jechuun lafa kennuu qofa akka hin taane irraa baratamaa dhufeera. Lafa kennitee fi deemi jechuun hojii akka hin taane ilaalameera. Kanaaf investimentii hogganuu jechuun hanga dhumaa geessitee oomisha jalqabee oomishni sun gabaatti ba'ee waan gurguramu sanirraa biyyattiin fayyadamuu dandeessedha. Bu'a qabeessummaa investimentii yoo jennu. Kanaaf isa kana yoo laallu 10,000 amma sii kaase keessaa parsantii 57tu oomisha keessa jira akka Oromiyaatti yoo laallu. Kanaaf kun kallattumaan akkamitti hoggannee fi hin hoggannee hin ibsaa jechuudha. Madaaluun danda'ama jechuudha cimina hanqina isaa. Rakkoon kun maal inni an jedhu qoranne amma. Maaliif akkana ta'e? Bu'a qabeessummaan investimentii naannoo keenya maa ol ka'uu didee? Maa parsantii 80 ta'uu didee? Maaliif 100 ta'uu didee? Kan jedhu kana laalle. Yoo laallu qooda fudhattoonni walitti ijaaramanii rakkoo investimentii hiikuu irratti hojiin hojjanne hanqina akka qabu qoranne. Akka amma sii kaase baankiin gahee keessaa qaba. Maallaqa liqeessaa fi ibsaan gahee keessaa qaba. Waan ittiin oomishu, waan ittiin hojjetu isa barbaachisa. Ibsaa waan hunda waan ta'eef addunyaa irratti biyya keenyatti ibsaa waan hunda. Hojii ibsaa paaworii argachuun ala lafti gahee qaba. Lafa yeroodhaan harkaan gahee akka oomishatti galu gochuu waliin. Nageenyi gahee qaba. Qaamoleen nageenya irratti bobba'an gahee qaba. Investimentiin bu'aa akka qabaatu taasisuuf nageenya naannoo sanaa eeguudhaan konfidensiin akka itti dhaga'amu gochuudhaan abbaa qabeenyaa dhufu gahee qaba. Hawaasummaan gahee qaba. Seektara hawaasummaa jennu ijoolleen achi keessa jiran ijaaramanii qabeenyi sun kiyya jedhanii akka hojjetan gochuudhaan dhimmoonni akka waliigalaatti hawaasni gahee qaba jechuudha walitti ta'uudhaan. Kuni hawaasa keessaa bakka bu'ee yoo jennu hawaasni naannoo sanii gahee qaba. Kanarraa ka'ee isa kana yoo laallu warri kun gahee isaanii qixaanfa'uu dhabuudhaan parsantii 57 raawwannee jennee laalle. Soo rakkoo kana kaasaa deemuun bu'aadhaam maalirra jirtuu dhagaafin. Rakkoo kana hiikuuf tokko lamaan adda baasne warri oomisha keessa jiran humna guutuun kan oomishu meeqa adda baafanneerra waliin marii gaggeessaarra akka irra deebi'ee investi godhu naannoo sanitti warri humna guutuun oomishaa jiran parsantiin 57 siin jedhe kana keessayyuu humna guutuun oomishan hanga muraasa sababa gargaraatiin babal'isa warri barbaadan jiru lafa kennuufidhaan hunda hodhuun qabnu jechuudha. Hundi rakkataa miti investimentiin. Abbaan qabeenyaa hundi hin hojjetu. Han hojjetu jira kan hin hojjetu adda baafnee jirra jechuudha. Warra hojjetan halkanii guyyaa bira dhaabbannee deeggarree akka hojjetan gochuudhaan. Warra rakkatanii hojiitti galuu dhaban seektaroota dhimmi ilaalu kana waliin taane akka hojjetan gochuurra jirra. Eegalleerra. Ji'ootuma 3 arfan darban naannoon 82 ol oomishatti galaniiru. Humna ibsaa argachuudhaan nurraa konfidensii argachuudhaan deeggaramuu barbaadu abbootiin qabeenyaa maallaqa gadi naqu amanamuu barbaada hawaasa biratti hin sodaatu yoo amantaan dabale nageenyi isaanii yoo dabale nuti yoo deeggarre akka mootummaatti investimentiin bu'aa barbaadamu wanti finneef hin jiru. Teessumni keenya mijataadha. Carraa kana fayyadamnee deemuuf hanqina keenya darbeerraa barannee sadarkaadhaan akka ol ka'u bu'a qabeessummaan isaa gochuuf bal'inaan xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Garigariin maallaquma mootummaa liqeeffatanii biyya kan badanitu jira. Garigariin achumatti ammallee kalanii kan ta'antu jira. Awaaboo qofa sun taane kanneen biroollee jechuudha.
yoo jarri akkanatti biyyaa ba'anii qabeenya saamanii deeman kanas namnummaan duukaa bu'ee faana dha'ee isaan hordofee dhaabus hin mul'anne quba waliin qabu jechaadha. Kanneen godaa fi golloo fi dinqa ofii gama sakatta'uutiin koomishiniin investimentii Oromiyaa hoo maal xiinxalleera jechuu barbaadeeti obbo Haayiluu? Adda baafneerra. Kan ammasii kaase waliigalatti investara jibbuun abbaa qabeenyaa jibbuun dogoggora waliigalaa ta'uusaa hubannoo isaa qabaachuu qabna. Akka amma kaafte kan immoo lafa fudhatee faayidaa biraatiif eeggatu immoo jira. Lafa fudhatee qarshii kan itti eeggatu. Lafa fudhatee dhimma biraatiif kan eegu. Lafa fudhatee waan guddaa osoo hin hojjetin qarshii mootummaa irra dhiqeeffatee hambadu jira. Egaa isa kana duuka deemuuf kan nu baasu maaliin adda baasutu dura fala ta'a. Walitti qabnee hunda abaaruunis walitti qabnee hojiin hin jiru jechuunis nu baasu. Inni nu baasu warra maal qabnaaf hin qabnu adda baasudha. Amma akka naannoo keenyattoo sii kaase investimentiin naannoo 2,000 ta'an dhibbentaadhaan parsantii 22 ta'an ijaarsa xumuranii deeggarsa keenya kan barbaadanidha. Yoo nuti deeggarre parsantii duratti siin jedhe sanitti kan dabalamanidha jechuudha. Projektoonni biraa kan akkasumatti ijaarsa osoo hin eegaliin callisanii lafa qabatanii taa'an jiru. Sochii kamiyyuu kan hin eegalle. Adda baafneerra jechuudha lakkoofsan. Hojiittan hin galle naannoo 800 an ta'an. Isaan kun seera qabataa jechuudha. Laalaa jirraa jechuudha. Warri oomishu jira. Warra oomishu warra achi jiru saniif kennine irraa fuune. Warra hojii keessa jiru jajjabeessina yoo jennu warra kana yoo jajjabeessuun warri kunis moraaliin isaanii du'aa jira. Dhokataa jiru ammaan duraan akka barbaadan ta'an. Warri callisanii axiranii ta'an amma akka isan baafne beeknee an ijaaruu eegale jira. Jarri qabdee jirti jechuu baruudhaan kan eegale jira. Inni guddaan adda baasuun keenya nu gargaareera. Inventarii gaggeessineera akka naannootti. Eenyutu maalirra akka jiru jedhu ummanni akka beeku taasifneera. Mariin gaggeeffamaadha bal'inaan. Ummanni yoo beeke eenyu maalirra akka jiru suuraan adda ba'etti agarsiifamaa jira. Kan duwwaa jiru duwwaasaa, kan ijaare ijaarsa waliin ummatatti himamaa jira. Kanaaf yoo kana goonu maalinni jarri fudhachuuf taati jedhee an hojiitti dafee galu jira. Ammallee ejjennoon keenya ariinee lafa irraa fudhachuu miti. Dafee yeroo kennameefitti fayyadamee hojiitti gale yeroo gabaabdutti hojiitti galee oomishatti gale hin barbaanna. Garuu immoo yeroon dhumateera lafa qabatanii taa'anii maallaqa biraati ittiin eeggachuuf taa'uun dhumateera. Kun itti barameera jechuudha. Kana sirreessuuf eenyudhaan adda baheera maqaadhaan adda baheera hin beekama. Hundatu beeka. Kan irratti illee keessumatti obbo Haayiluu maayidhaan kan ka'u hawaasa keessa kan jiru hojiin hojjetamaatiin ture wal fakkaataadhaa miti kan jedhus jira. Ari'anii lafarraa fudhachuu kana jechaadha. Garii ari'anii lafarraa fudhataniiru. Lafti baankitti deebiteerti dhama. Lafa baankitti deebiteellee qabatamaan wanti jiru bakkatti garaagartee qaba. Sunillee gaafii biraa of keessaa qaba. Hojii wal fakkaataan hin jirudha. Ammallee jedhaseetumaan kalee yookaan dallaa itti ijaaree kama bira ijaajjutu jira. Investoroonni yookiin abbootiin qabeenyaa akkasiin dhabamne bakka tokkotti kan jedhuun hawaasa keessaa gaafileen akkana kana fakkeenyaas deeggaruun hin danda'ama magaalota adda addaa keessatti. Kanneen irratti hojii wal fakkaataan hojjetamee amantaa qabdu. Hojii wal fakkaataa osoo hojjenne bu'aan keenya kana qofan ta'u ture. Hojii hundarratti xiyyeeffannee waan hojjennu adda baafnee deeggarree kan hin hojjenne seera qabsiisaa osoo deemne bu'aan keenya parsantaa kana qofan ta'u. Investimentiin keenya uummataan hin jibbamu ture osoo hojii san hojjenne. Karaa biraatiin haalumti investimentii itti hogganne gaappii qaba ture waggoota 2-3 darban. Magaallis walakkaan gara magaalatti deebi'ee egaa labsii liizii ba'e asitti dhiyoo kana akka naannoo Oromiyaatti investimentii gara garatti hogganuun keenya bu'a qabeessummaa investimentii naannoo keenya irratti dhiibbaa qaba karaa jedhu ilaaluun labsiidhaan gara tokko akka deebi'u dambiidhaan gara tokko akka deebi'u
Komishinii Investimentii Oromiyaa beetti hojiin investimentii akka hoogganamu, akka deeggaramu, akka bulu. Seektarri lafaa sadarkaan jiru hojii lafa investimentii lafa bulchuu irratti akka xiyyeeffatu. Lafa investimentiifis haa ta'u lafa hojii gargaraatiif oolu akka bulchu. Hojii lafa bulchuu irratti xiyyeeffatee akka hojjetu. Seeraan alummaa lafarratti raawwatamu akka hordofu. Komishiniin investimentii fi caasan isaa sadarkaan jiru immoo lafa investimentii sanirratti abbaa qabeenyaa faayidaa olaanaa qaban simatee hojiitti galchuudhaan hanga inni bu'aa olaanaa galmeessu akka deeggaru adda ba'ee jira jechuudha. Kanaaf lafa keenya sirnaan bulchuun hanqina akka qabu akka mootummaatti qoratameera. Isa seektarri dhimmi ilaalu ibsuu danda'a bal'inaan. Lafa meeqatu istookii keessatti deebi'ee jira, inni eessa jira. Lafa meeqatu immoo investimentii nama seeraan hojjetamni irraa fudhamee nama biraatiif kenname han jedhu ragaan isaa seektaroota dhimmi ilaaluun dhiyaatu yoo ta'eyyuu dhimmichi isaa haalli sun akka sirratu mootummaan hojjechaa hin jiru. Seeraan alummaa lafarratti jiru akka hundeerraa sirreessinu hojii bal'aan hojjetamaa akka jiru nan beeka waliinis hojjechaa jirra. Garuu immoo qulqulluudha jennee kaasuu hin dandeenyu. Hanga waan barbaannu galmeessinutti hanga fedhii faayidaa hawaasa keenyaa gara kanaan argamsiisuu dandeenyu ummanni argee ragaa ba'utti hojii quubsaa hojjenneera jennee himuu hin dandeenyu. Garuu immoo xiyyeeffannoon qabameera. Eenyutu maal hojjechuu akka qabu. Nuti hundeeffama keenyarra investimentii lakkoofsa nagana qabna osoo hin taane bu'aa inni ummata keenyaaf buusen madaalamuu qabna. Bu'aa inni hawaasaaf buusen madaalamuu qaba. Bu'aa akka waliigalaatti diinagdee keenya sochoosuu keessatti gahee inni taphateen madaaluu qabna. Ummata keenya hubannoo uumnee gara investimentii galchuu danda'uu keenya madaalamuu qabna. Galchuu qofa gahaa miti. Lafa kennuun gahaa miti. Karaa itti agarsiifnee akkamitti gara bu'aa olaanaatti akka dhufe abbaa qabeenyaa olaanaa ta'u yoo gochuu dandeenyedha. Ummata keenya gara kanaan tajaajillee kan jennu. Kanaaf hanqina qabaa kanatti jette guutuu miti. Hanqina qabaachuusaa baramee irratti hojjetamaa jira kan jedhu sii kaasuuf. Kan biroo keessumattuu uummanni Oromoo akka diinagdeetti jechaadhaan diinagdee kanaan baay'ee akka hafuudhaan hin seenne iyyuu keessa jechuun hin danda'ama. Oromoon sochii diinagdee kana keessatti warraaqsa diinagdee kana keessatti akka onnatee seenu gochuutiin shoora investimentiin ba'uu danda'u laafaa arginameetiin hin yaadamu. Gama kanaan gama dadammaqsuutiin si'oomsuutiin hawaasa kana qindeessanii akka investimentitti bobba'u gama gochuutiin akka fayyadamu gama gochuutiin komishiniin investimentii Oromiyaa gahee ba'uu qabu ba'ee jiraatanitti yaaddu. Qorannoo akka waliigalaatti gaggeeffameen riifoormii amma gaggeeffamaa jiruun qabsoo uummanni Oromoo taasiseen qabxii ijoon tokko uummanni Oromoo diinagdee biyya kanaa keessaa gaheen inni qabu xiqqaadhaan jedhudha. Kun ifa jechuudha. Qabsoo uummanni taasiseef tokko kana. Nus kana qabannee egaa sochiin diinagdee rakkicha beekuun mataasaa hojii tokko yoo ta'eyyuu rakkicha akkaataa itti hiiktu irratti kallattii qabaachuun hojii biraati. Hojii kana dhimmoonni akka waliigalaatti akka mootummaatti gaafii ummataa kana deebisuuf hojjetamaa jiru bal'aa yoo jiraatan iyyuu adeemsan diinagdeen har'a waan har'a kaatee kana jettee lakkaa'uu dandeessu yoo jiraachuu baate iyyuu dhimmichi isaa riifoormi gochuu irraa kaasa. Yaada kana riifoormi gochuu gaafii hawaasaa kana deebisuuf ummata kana diinagdeetti galchuu riifoormi gochuu barbaachisa. Kallattii diinagdeen hordofame roongi waan tureef isa sirreessu irraa ka'a. Inni olii hanga gadii hojjetamaa jira. Kuni bal'inaan garasiinan ilaalamoo ta'eyyuu akka keenyatti maalirra jirtu an jedhudha. Isa fudhanneetti garana yoo dhufnu sochii diinagdee biyya tokkoo kaasuuf investimentii mi'eessituudha. Ashaboo jedhassani. Diinagdee investimentiin keessa hin jirre qorraadha hin jiru. Kaayyoo duratti sin jedhe sadeessan waan milkeessuuf. Yeroo gabaabatti carraa hojii uuma.
yeroo gabaabatti har'uma kaampaaniin tokko nama 10,000 carraa hojiin dhuma jedhe hin danda'a hin dhuma. Oomisha isa yoo oomishee erge rakkoo immoo biyyi qabdu hiika siin jedhe sharafa biyya alaa. Teknooloojiin yeroo dheeratti ijoolleen keenya qophooftee teknooloojii irraa fudhattu jennu. Chaayinaa guddinni ishii kana muuxannoon Chaayinaan qabdu kana. Haawwen kaampaaniin amma addunyaa to'ate Appil keessa ijoollee qacaramtee hojjetteedha. Appil kaampaanii kan amma iPhone kana oomishu jechuudha. Isaan keessa warra qacaramee hojjeteetu achi gurmaa'ee ba'ee Haawwee oomishaa jira. Appil investimentii FDI ta'ee Chaayinaa dhaqe. Chaayinaa dhaqee akkuma gara keenya dhufan Ameerikaa irraa dhaqan. Appil Ameerikaa kaampaaniidha. Achitti oomishan. Ijoolleen teknooloojii achitti bartee gurmaa'anii abbootii qabeenyaa biraa ta'anii oomishan. Amma sarkaa irra jiru beektu. Kanaaf kaayyoo kana milkeessa. Nuti amma hojii guddaan hojjennu rakkoo kana barreerra. Rakkoo kana baruun fala dhumaa waan hin taaneef akkamitti ummata keenya diinagdee keessa investimentiin galchinaan jedhu keessaa tokko seera kana haquudha. Seera waan yaanne kana nuu milkeessu baasudha. Akka investimentiitti baafneera seera. Labsiin baheera, dambiin baheera, amma qajeelfamni xumuramaara. Dambiin akkamitti ummata keenya gara investimentii akka galchinu. Akkamitti qonnaan bulaadhaaf deeggarsa addaa kenninee yeroo gabaabatti investimentiitti galee abbaa qabeenyaa akka ta'u gochuu. Kun hojii tokkodha jechuudha. Akkamitti ummata keenya qabeenya qabu baadiyyaa magaala jiru gurmeessine gara investimentii akka galchinu seerri bahee irratti hojjetaa jirra. Inni guddaan amma nu barbaachisu jedhee yaalu ummanni keenya hubachuu qaba jedhee amanu dhuunfaadhaan biyyi guddate hin jiru. Ijaaramuu qabna walitti. Dhuunfaadhaan dhufee investaan godhu hin deeggarama. Dhuunfaadhaan immoo gochuun isa rakkisa ta'e maallaqni yeroodhaaf qabu hanga yaade yoo ta'u baate walitti gurmoofnee hojii kanatti galuutu guddina keenya egeree nuuf milkeessa. Kanaaf seera baasuu jalqabne hudhaa ummata keenya hudhee qabe karaarraa jalaa maqsuu jalqabne amma immoo qabatamaan buunee mariisifnee akkamitti gara kana akka galu karoora baafannee hojjechaa jirra. Iji siyaasaaf akkanatti baramte tun gama diinagdeetiinis akka namni libsatee achuma nafni gama gochuutiin waa dammaqsaa jirtu. Egaree boruutiif hadhoo jechuudha. Fakkeen nama waa'ee Appil kaampaanii kaaftan fakkeenyotiin kanneen biroos ka'uu danda'u gugurdaadha. Namni diinagdeenis jiruunis jireenyis siyaasuma ta'eera. Siyaasuma kana oofa dhiitee bariitee hundumtuu waluma faana siyaasuma gugsaa diinagdeen immoo imala qocaa ta'aatiin jira. Kanaaf kaa'esin fa'aayu kaasila gama diinagdeetiin hawaasa kana hirribaa dammaqsuu kan qabdan akka dammaqus gochuu kan qabdan dammaqsaa jirtanii jechuu barbaadeeti obbo Haayiluu. Siyaasni tooftaa itti waan yaadde milkeeffachuuf deemtudha malee ofiisaatiin wattii miti waan dhumataa miti. Deemsa jechuudha. Adeemsa itti waa milkeeffachuuf walitti gurmooftee yaada kee waliin itti ibsattee yaada san milkeessuuf tooftaa hordoftuudha. Tarsiimoodha. Diinagdee irratti xiyyeeffachuu qabna namni siyaasa qofa irratti duuleen jedhu ani konsarnii sirrii natti fakkaata. Kuni hojii guddaa hunda keenya irraa eega. Isinis hojjechuu qabdu jechuudha. Miidiyaaleen hojjechuu qabdu jechuudha. Uummanni gara siyaasa irratti dhufe kun akkamitti gara diinagdeetti dhufaan jedhu hojiin eegalame jira. Bal'inaan hojjetamaa jira. Gahaa miti. Uummata kana dammaqsinee bara dhufu Oromiyaa eessan geenyaan jedhu uummanni beekuu qaba. Hojiin diinagdee hojii ani ati hojjennuun dhufa. Hojiin diinagdee hojii aadaa hojii jijjiirrachuutiin dhufa. Hojiin diinagdee hojii yeroo keenya qabnu yeroo duubatti deebisuun hin danda'amne qabnu misooma irratti dabarsuutiin dhufa. Isa kanarratti hunduu hojjechuu qaba. Ga'ee mootummaa qofas miti. Ga'ee hawaasa akka walii galatti jirudha. Ga'ee miidiyaalee qofas miti. Uummanni hundi kana beekee falli aadaa hojii keenya jijjiiruuf falaa. Aadaa hojii keenya yoo jijjiirre humna qabnu yoo hojjanne jijjiiramuu dandeenya mul'ata jedhu qabaachuuf fala. Kanaan dhugoomsu tokko garasitti deemaa jirra jechuudha. Biyyi tun yeroo gabaabatti garamitti akka ceenu
roodmaappiin ta'aa jira jechuudha. Inni qofti gahaa miti. Akka mootummaatti karaa agarsiisuu qabduu kan jedhu sirriidha. Mootummaan dura bu'ee karaa agarsiisuu qabna. Simbaasu garan irrattis xiyyeeffadhu. Lammii ijaaruu, lammii qaruu, barnoota barsiifneera. Barnoota aadaa hojii hin tuffanne, barnoota garasitti jijjiiruun barbaachisa jedhee nama naani. Namni hojii osoo hin tuffatiin hojii irratti akka bobba'u gochuu qabna jedhee namana. Mootummaan immoo haala mijeessuu qaba jedhee namana. Kanaaf isa kanaaf akka waliigalaatti biyyi tun hanqina waliinuu guddinni diinagdee bakka amma geenyu ga'ee jira. Isa kana qabannee akka ummataatti immoo as keessa hirmaannaa seenuu qabnaan sirriidha. Akka keessumattuu dhaloota akkamitti uumamaatiin jira. Hadraan siyaasaa kun OA finiinuu isaatiin siyaasa qe'uu kiyyaa miti. Gaafilee akkanaa kanneen hoo gaafadhu. Dhaloonni kunumaayyuu hojiitti haa dammaquun koonsarnii gaariidha. Hojii nama hojjetu kan tuffatus dhaloota kana keessaa mudachaatiin jira. Yaadotii akkanaa kana hoo gama qaranii rogeessanii investimentiin faayidaa fi bu'aa egeree dhaloota Oromoo birootiif ooluu danda'a kan jedhu gama qabsiisuutiin akka keessoo keessanitti wanti yaaddan jira jechuu barbaadeeti. Amma hojiin fiixa irraa hojjettu hin jiru. Hojiin dhaloota ijaaruu gadirraa jalqabamee hojjetamuu qaba. Jijjiiramni yaadaa yoo hojjanne jijjiiramna dhaloonni jedhu hin qabu jedhee nama amma jiru. Akkaataan itti waliin mari'annee carraa jiru itti himnee carraa san keessatti hirmaate ga'ee isaa bahu taasifne hanqina qabaachuu mala. Isarratti xiyyeeffanne inni guddaan gama investimentiitiin kaafna akkuma jette inni guddaan carraalee qabnu ummata keenya waliin gadi buunee mari'achuudha. Carraa misoomuu qabna. Carraa qabeenya qabnu lakkoofnee beeknee isa ol guddisuu qabna. Carraa qabeenya keenyatti itti fayyadamuu wanti dura daanga'a yoo jiraate seerota amma siin jedheen sirratee jira. Kanaaf amma inni guddaan hawaasni keenya qabeenya qabuun gara hojii misoomaa kanatti akka bobba'u yoo taasifne investimentii jechuun dirqama dhuftee nu biratti walii galtee lafa fudhatee lafa sanatti hojjechuu qofaa miti. Lafa qonna isaarratti namni hojjetu hojii investimentiiti. Lafa amaneetti midhaan facaasee yeroon isaa hoo ga'e haama. Qonna keenya hammayyeessuudha. Investimentiin tokko isa bu'urri isaa. Qonna keenya hammayyeessuudha. Hojii qonnaa irratti uummanni humna qabu bal'inaan akka bobba'u taasisuudha. Kana yoo gooneen nama qabeenya horatu hedduu qabna investimentii gurguddaatti ceessifna. Manufacturingitti ceessifna. Qonna keenya agro process gara qonna fooyya'aatti ceessifna. Isa kana gochuuf warra dhufan deeggaruu akka amma kaaftee sanii investimentii mana keenya dhufe uummanni keenya itti galee muuxannoo irraa fudhachuu qaba. Isarratti hojjechuu qabna. Ijoolleen achi keessa hojjetan mindaa argachuu qofaaf miti. Muuxannoo fudhatanii bahuu qabu ijaaramanii. Achitti waan hojjetamu arguu qabu. Isti industirii keessa ijoolleen jirtu amma jirtu achi keessatti waan hedduutu hojjetama. Siraamikiin hin hojjetama. Waan baay'eetu hojjetama. Gurmaanii baanii hojjechuu danda'u. Nuti immoo warra gurmaa'e kanaaf carraa uumuu qabnaa jechuudha akka investimentiitti. Isaan booda gabaa barbaadu fi qabnaa jechuudha. Kanaaf tokkoffaa investimentiin yoo dhufa jennu qaxaruu qofaaf miti. Carraa kana yoo babal'isne salphaatti uummata keenya diinagdee keessa galchuu hin danda'u. Obbo Haayiluu Jaldeen Komishinara Komishinii Investimentii Oromiyaa gaafilee muraasa qophiif toomaatiif isin dhiyeessee fi deebadhaa kennitaniif maqaa hordoftoota qophii kanaatiin hedduu isin galateeffadhaa galatoomaa. Galatoomaan isaan.